Miidiyaa giseen dhufuun galabaxamaatiin jiran de maali tun, eenyu tun jee, ana moo je irraanfadhee, wanta isin fidaa jirtan jechuun irraanfadhee, wayinii duraan akkana qalloon ture ምናምን jeetiin laalee, ndaa'uuf suuraa waan hin qabneef screenshot faa godhadhee silkii keessa kaa'ee laalibsishaa suuraa tiyyatti duraanii argitee maali akka qallattee ምናምን bakka koofalleetuma enjoy goonii buna dhugaa baa bira dabarree jechuudha. Warra balkaawaa jechuudha. Ndi koofalaafaa jechuun wal foggaraafaa bira dabarra isin galee. Guys, akkas jechuu gaafa smart taatan akkasi. Malee akkas wuyi gisee itti wuyi jettu sun si qabatti booda deebitee jechuudha. Osoo kan namaatiif afaan Aboo, jaalalli keessan kun waan ta'eef. Jaalalli keessan kun nuu ta'ee jira. Nutiyyuu isin jalaa barachuu Tolumaachaa jira. Zannaa fataa jechaa jira warabbii kiyya. Wallahi zanaa fataa jechaa jira jechuudha. Ndaam akka baranatti fataa jee zanaa jechaa, zanaa fataa jechuudha. Maarsii gubbaan jira isinii galee. Addunyaa 10ffaa keessa jiran, 10 teenya 10 dhiyaannee jechuudha. Addunyaan sagalii 10 guutuu jiran. 10 guutee jirti na biratti jechuudha. 10 gubbaa taa'eetiin gadi isin laalu jira. Yata abbaatu. Wallahi laazim zanaa fataa jechaa jira Oromoo. Garuu wallahi imimmaantu na qabe jechuun, oh wallahi በጣም imimmaan na qabe isin galee. Jesus, Jesus Christ. Imimmaantu na qabe wallahi. Suuraa akka malee jaaladhudha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. I miss you. Hedduu yaadeen ture suuraa isin qabdanii deemtan sanii silkii tiyyaan na jalaa badde amma dura jechuu, waggaa meeqa guutuu silkii koo keessaan qaba ture, na jalaa badde dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Eessaa akka fiddan hin beeku, garuu thank you so much. Jesus. Ijoolleen isii tuun Itoophiyaa jirti, tuun biyya Arabaa jirti, tuun shintibeetii jirti. Ilmoon isii akkas. Tuun shintibeetii jirti, tuun Itoophiyaa jirti, tuun biyya Arabaa jirti. Akkas ta'uu qabaan. Hin jettu ka habiibti. Wallaahi. Guddisa badaa bara. Si ajaa'ibu. Ni bar numa laalaa bar. Zum jedhee laala. Akkana zum jedhee laala. An baasa baasee veelloo uffadheen fuudha. Gaafa dhiira akkasii argadhe. Dhiira akkasitti heerumtee san argite. Dhiira akkasitti heerumtee san. Dhiree goflola akkasitti heerumtee san veelloo uffadhe. Inni veelloo haa uffatu, an suufa uffadheen fuudha. Akkasi fuudhee isin agarsiisa. Kiraa manaa irraa kanfala taanaan, rifeensa mataa irraa cira taanaan, inni veelloo uffata, an suufa uffadheen fuudha. Maal rakkoo qaba? Akkasittiin fuudhee waliin gala. Alabalazaa hin jiru. Akkatti heerumtetti hin heerumu. Ammallee biyyaa bahee hojiidhaaf Suudii dhaqee achitti heerumee ilmoo dhala. Yaa wallaahi. Biyya bahee onnoo dhaqee, Suudii dhaqee achitti heerumee ilmoo dhala. Gaaf kaan ilmoo tiyya achii kaargoo godha. Warri kan kee mallaqa kaargoo gootii si eegaati ilmoo kaargoo goota. Isa sirraa qabanii gara biyyaa galchan, biyyatti biraa fuudha. Achi teettee ati ilmoo waliin wanna jetta. Ilmoo tantee gaafa kaan kaargoo goota. Ilmoon haadhaaf abbaa malee gara biyyaa galtee akka waan inshaallah waaqarraa gabbuute kanatti. Mallaqa kaargoo gooti jennaan ilmoo kaargoo gooti akkasii. Micro second takkaaf ilmoon tiyya na biraan kaata, ilmoo tiyya. Haadha tiyyatti hin dhiisu ilmoo kiyya. Haadha ta'ee guddisa. Inni jedhee dhalu bichaa osoo hin taane, gizee dhaletti ilmoo tiyya haadha ta'een guddisa. Haadha ta'ee fi kabajaadha. Badaan mishaa barsiisee. Gaafa heerume jechuudha. Akkasitti guddisa ilmoo tiyya. Kabajaa barsiisee. Qunxuuxee. Ka'ee hiixxadhee dha'uu osoo hin taane, ijaan. Fakkeenya lal nyaaraan ijaan dha'eetiin ilmoo tiyya akkasitti guddisa. Akkasitti kabajaan guddisa. Osoo haadha sagaxeef haadha kashalabbee haadha faayidaa hin qabne irraa dhaladheeti hayyoota nama daandii gubbaa dhaabatu jechuudha. Nama yookaan lubbuun tiyyaa jiraachuun isii shakiiti. Osoo haadha kabajaa hin qabne, haadha waa takka wannoo hin qabne irraa guddadheeti jechuudha. Miidiyaa giseen dhufuun galabaxamaatiin jiran dee maali tun, eenyu tun jee, ana moo je irraanfadhee, wanta isin fidaa jirtan jechuun irraanfadhee, wayinii duraan akkana qalloon ture minaamu jeetiin laalee, ndaa'uuf suuraa waan hin qabneef screenshot faa godhadhee silkii keessa kaa'ee laali. Ibsishaa suuraa tiyyatti duraanii argitee maali akka qallattee minaaman bakka koofalleetuma enjoy goonii buna dhugaa baa bira dabarree jechuudha. Warabbal kaawaa jechuun laandii koofalaafaa jechuun wal foggaraafaa bira dabara isin galee. Guys, akkas jechuun gaafa smart taatan akkasi. Malee akkas wuyi gisee itti wuyi jettu sun si qabatti booda deebitee jechuudha. Osoo kan namaatiif afaan Aboo, jaalalli keessan kun waan ta'eef. Jaalalli keessan kun nuu ta'ee jira. Nutiyyuu isin jalaa barachuu Tolumaachaa jira. Zannaa fataa jechaa jira warabbii kiyya. Wallahi zanaa fataa jechaa jira jechuudha. Ndaam akka baranatti fataa jee zanaa jechaa, zanaa fataa jechuudha. Maarsii gubbaan jira isinii galee. Addunyaa 10ffaa keessa jiran, 10 teenya 10 dhiyaannee jechuudha. Addunyaan sagalii 10 guutuu jiran. 10 guutee jirti na biratti jechuudha. 10 gubbaa taa'itiin gadi isin laalu jira. Yata abbaatu. Wallahi laazim zanaa fataa jechaa jira Oromoo.